Bareedduu arsii silaaf boositaamee xiqqoo faarsi hanga ucca durii tuulattee sossootu kana lafa keettee kan baraa uffattu waan uffata baraa atummaan beekadhu teetuma uffadhu narraa gadhaabadhu ganamaa mulqattee har'a kanaaf baatee kan akka keetiitti maqaa kenna nyaata fayyaalitti ni lawaan gadhattu hanga naan mormitu miidiyaan daawwattu faranjitu fidee hojii kiyya seetaa meesirritti laalii kiyyatu bareeda kiyya akka bareedu hunduu ragaa ta'a kana odeessiteef eentu siif dhagaya kabajaa beektaa waan fete dubbadhu kana gamulqadhu hoofaa uffadhu obboleetti tiyyaa baay'ee nan aarsinii afaasi dhukkubee mee of hin xaarsini osoo suuqaan jiru surreewwan qaariyaa ani kana hin uffadhu uffata baadiyaa ulfina maal beektaaf sila kan uffattaa waan salphinaa soqxaa faashinan ciccitaa huccuu baraa jedhaa bararoo bitottaa faranjoof gooteef nama caalta seetaa hoti qorominoo faranjiiruuf caaltaa mee keetumaa uffadhumaaf na busheessita gosoota faashinaa hedduu si barsiisa osoo atuu gartee lubbuu si balleessa ati waan odeeffannee aadaa ta'e kaleessa wanti safuu cabsaa maaltu jira keessa silaa qalbii malee ijji waan agartu faaya kana laaltee narratti naawwitu an kana dhagayu baay'een xaarii guyyaa guyyaan dhufaa huccuu buburruulee taayawanii deemnaan as goriif na yaama isa dhiisee gallaan natti adaama Ane dusigorse qalbii siif ta'a uffannaa kee laalee maalala natta tuun handhuuraa olii takka jilban geettu meerraas deemi yoo kawaa dhageettu looma deebi'aa xiqqooma yaadeeti hedduutu uffataaf qalbiin nararraate ayyoo si mormuu kan kee jibbeseeta yoo faashinan uffatee entu nu laallata afaan nan baasinii mucatti magaalle ane dusigorse namnuu na maalale mee obsa horadhu yoo san taataa colle qalbii siraatessee entu eruma oole anaareef naaf galtee ati galatoomii dhiifama naaf godhii si baay'isee koomi Oftachu dhabe qalbitu namoe gaabbiin boodaantiin birriitii yaaboo'ee ati galatoomii aadaa ta'e garsiisii namoota keetii hedduu na barsiisi nu faaya uffannaa sabni keenya duruu ana ishi gorsee famileen hin jiru